anin gargaarsa kana sa'aatii 24 online kana gubbaa taa'ee kalee na dhukkubee guuruu malee jedhee fi maraachu yoo waa keessa hin qabaatin yoo waa keessa jiraatin wooma jira sigala mubaarakilleen ayyoo guuriin akkamitti anana keessaa baaftanii namummaaf jinni mataa qabatee fayyaa dhabe matkubee mataan dhaabadha ke jedhu wooma jiraan lafaa ka'aniiti mit ka isaanii dhiis amma ka isaanii yoo waa wayii keessaallee butatan akka dhiiraa butatanii ammoo waa wayii tokkollee taatu beeyta ummata kana burjaajessanii girgirriitti buusanii leencaan ta'e waan garagariilleen ta'e waa guuranii ammoo ergan sun dhiirummaa maallaqni gahee maallaqna gaariitti achi gahe sigala maallaqu guddatti achi gahe maallaqni sun ummata keenya ni fayyada. As keessatti wanta ta'etu jira. Gaaffileen uummataa yaada isin kaaftan kanaan wal qabata. Maallaqarraa hunda miti kanneen jedhan jiru. Irraa murameeraa yaada jedhutu mormii guddaa kaasee jedhan. Kanneen wal dhibdee uummata keessatti ta'aa jirus yaada isin jarri kaayiroo waa xiqqoo ta'us qoonqoo injifachuun dhiisan isin jettan kanarratti wal dhibdeen uumamedha. Jarri waa'uma qoonqoo injifannuu hin kutannee jedhan. Garuu gareeleen gaaffii kaasaa jiran warreen kaayiroo kuni qoonqoo injifachuu miti garaa guuttataa jiru maallaqa uummataa jedhanii komii kaasan. Isin gareelee wal dhibde kana lamaan gidduutti waan tokko dubbattan gareelee waan wal dhibamaa jiruuf akkaataa maallaqa kutamuu yoo dubbattan garee tokkummaa jedhee socho'u jedhatanii maqaa waamtan qeeqitan. Kana keessatti wal dhibdeen uummataa jecha arraba keessanii kanarra waan ta'eef furmaanni maali? Bari amma beeyta tokkummaa girrigirriin kun maraa ka dhufe dhugaasitti himaa hinaaffaarraa ka ka'e malee wanni kun haga guuramuu eegaleef namni haga waa bubbutatu eegale ammaa miti zamana durii irraa. Hinaaffaadha malee kutachuun dogoggoraa miti jechuudha. Kutachuu wooma jiraat namni dhaaba keessa jiru wooma kutata ka'abii martuu wooma kutata kun waan jiraati kana dhiisiyaati. Abbaa feete kenni ka amma loolu jiru kanayyuu ka moggaa dhaabatee nu maqaan isaa dhiifamallee xurumbada isatti yoo kennite uma kutata kun waan beekamaadha kun gilsiidha kana dhiisi maqaa isaa ammoo rakkoon si paartiin waan ta'eef yaa xiqqoo rakkoon jirtu ummanni kun uma kutata ooma jiraati oofamaa jira wanni girrigirriin tun buutee fi ummanni kun manuun deemaa ummanni kun dhiyoo tana bakka agartee warra tokko gabbee ana agartee garee wahii tokko qaqqabatanii agartee nullee agartee geema keessaa nu baasanii jiranii nulleen agartee paartii wahii tokko uumannee ko Oromoo United jedhu maqaan hin bareedaa bara ammoo namni uume ammoo dhiisi. Oromoo United keessatti gareedhaa jettanii yaaddu Oromoo United nama tokkotti ijaare warra kana lafarraa balleessuuf ijaarame malee Oromoo tokko. Gareelee sana keessaa namoota maqaa kaastan qabdu. Kuna xurumbaddu kana Maarqoos faa hedduu maqaa isaanii lakkoofsan qaban. Gareelee kanneen uummata miti gareeleedhaa jechuu yaaddanii. Uummata miti gareeleedha maal taate abbo kun adiidha waan argu jiru uummanni eessaa quba qaba mucaa miskiinticha xiqqaa ka mataa arrii Tokkummaa United dubbisuu yaaleen ture akka miidiyaatti irra deddeebiin gaaffii guyyoota 2-3 itti deebi'ee miidiyaan koo yeroo dhaqee dubbisaa turetti nuti tokkummaa Oromoo barbaannaa garee tokkummaa Oromoo jennee kan ijaarreef Oromoo kaabaaf kibbaan lagaaf gandaan wal qoodu ni balaaleffanna. Oromoo tokko barbaannaa jedhan gargaarsa gandaan barbaannu gargaarsa walaa jedhu gareen kun gareedha si ofiin jechuu ka balaaleffatan nuti tokkummaa Oromooti loogoo jalatti walitti ittiin hirmaannu qabnaa jedhan maqaa gareen nu waamuun garuu nu xureessuudha jechuun miidiyaaf eeruu kennanii turan. Miidiyaan guyyoota 3 itti deddeebi'ee gaaffii taasisaa ture. Gareedha moo maalidha jennaan nuti garee mitii jedhan. Tokkummaa Oromoo namoota kam taanaan ni barbaanna. Oromoon tokkoomeera taanaan bakka kamittuu waliin jiraannaa jedhan. Bakka gargaarsaa bakka nama dhukkubfate gargaaru bakka amantaaf lagaan immoo wal qoodamu ni balaaleffanna. Bakkoota dhukkubbiin jiru ni gargaarraa tokkummaa Oromoo barbaannaa jedhan. Kana ibsa bal'aa miidiyaa keenyaaf kennanii turan. Kana soba jettanii aaltu moo dhugaadha jettu? Dhagaanatti addaan si ibsa obboleessa kiyyaa seenaan kee kunneen xiqqoon dheerata. Waan jira beektaa ummanni gareen kun loogoo tolfatee dhufe yeroo dura akka nama nagaa akka nama kayrii akka nama ummata Oromooti yaade loogoo tolfatee dhufe laal ifa kanaan Oromoo United dhugaaseeti garee wanni inni ijaaramee fi ijoollee lamaan eenyu maqaan isaanii Aslii fi Maakii geema keessaa baasuuf
karaa kana keessa haxaa'anii ifi isaaniitti dur deemuuf ifi isaaniitti loogoo baasanii uummata kana burjaajiitti buusanii akka isaan hattuu jedhananii uummatti balaaleffatee asirra ari'amanii uummanni agartee abboo uummanni kun hattuudha jedhee lagatee agartee ari'anii namni mara hattuu komantiin arrafamee akka ari'aman fedhan. Laakiin wanni sun hin milkooftu, wanni sun Oromoyyuu adda diiga. Kanaafuu uummanni agartee ammaan tana loogoo tolfatee utaalu jiru uummata khayrii miti. Uummata kana balleessu dhaabachuu hatta uummata agartee maal jedhaniini ghost family sullee baduu qaba ka warra uummata sirkaaf jedhee dhaabate sullee baduu qaba. Barbaachisu wanni akkasii Oromoo yoo qarqaaruuf taate deemi qarqaare, yoo qarqaaruun feene mallaqa kan kee hambifadhu. Wanni ati ammoo maqaa moggaafatee gaggabaabsaa deebinaa kanarratti yaada kennuu suutatti deebinaa gareelee isin kaaftan ammaarraa gaaffii qabna turumbadhu itti deebitanii gaaffii keenya waan nu jedhaa wal makatuuf isin deemii gargaarii kaasaa jirtan jalqaba irratti deebii gaariif gaaffii gaarii kaasaa turtan garuu amma waan hubachuu barbaannuuf nama isin maqaa kaastan tokko gaaffii gaafannaa miidiyaan keenya kana duras gaafatee ture. Amma sirra deebiin ka gaafatu yaada keessan akka inni ifa godhuuf turumbadduu jechuun maqaa kaaftan turumbadduun tokkummaa Oromoo jedhee nama garee hundeeffatee deemuudha jedhan turumbadduu gaaffiin jalqabaa tokkummaa Oromoo kan jettanii deemaa jirtan gareedha moo uummataa jechuun tokkummaan sun hiika isaa maali jechuun gaaffii keenya jalqabaati waan komiin maqaa isaanii waamee ka'eef. Tokkummaa gaaffii ta'eef tokkummaa hiikan jiru nama Oromoo ta'eef ifa galaa wal gaafachiisuun barbaachisu. Yoo hiikaa barbaadan tokkummaa Oromoo artistoonni Oromoo qabsaa'onni Oromoo lallabaa turanii waan haadhaan dubbanne waan dur jiran. Niitoorkii keessan sirreessaa. Warra agartee turumbaddu niitoorkii keessan sirreessaa. Hin dhaga'amu baddanii deebitanii. Amma hin dhaga'amu. Amma hin dhaga'ama itti fufaa. Ayyee jalqaba irratti si deebi'an bakka irratti sagaleen dhaabbattee hin beeku. Tokkummaa Oromoo jechuun waan haaraa miti. Waan haaraa miti. Waan artistoonni Oromoo qabsaa'onni Oromoo lallabaa turanii sanuma nulleen jennee waan haaraan gadi hin dhufne. Sanbada firee akkaataan jaarmaa keenyaa itti dhufne nuti nama tokkorraatti duuluuf miti. Akka amma inni obboleessa kiyya kun ibsa kanaa miti. Tokkummaa yoomillee ammallee jabaataa ejjennoon keenya ejjennoo cimaadha. Warri amma waan kana balaaleffatu warra bu'aa mataa isaanii dhuunfaa isaanii galaatu qabdu. Maaliif jibbanii ololatti ofuun barbaachisee yoo jettu garee dhuunfaa tagartee Oromoo gandaan kooddee lagaan kooddee bu'aa mataa ofiitiif oolfatuu barbaadutu tokkummaa jibba malee namni hawaasni Oromoo ha tokkummaa jibba jee biyyaa doon. Warreen akkanaa kanaaf immoo isaaniif farra waan ta'eef maaliif maslaa isaaniitti jalaa tuqama, keessa isaaniitti jalaa irrata, madda galii isaaniitti jalaa gogaa, saniifuu balaaleffachuun isaaniifis mirgaa nuti garuu inni balaaleffateefis hin dhiifnu. Jaalattis jirus tokkummaan Oromoodhaa arran baane itti fuftii itti liqimsiin jaa. Tawaa'ee uummata badaa siistama namaan balleessuu kajaame nuti nama balleessuuf miti. Gaafii gaafate gaafii hawaasati gaafii mirgaa warra mirga namaa dhiigochu. Uummanni kun uummata dikteetara ta'uu isaanii wanni si ibsu nama Oromoo gandaan qoodu amantiin gabba'ee arrabsu amma torban dabree kana keessa Arsii fi Harargeen Oromoon biraa wanni isin jibbitu amantiin Islaama waan taataniif lamada ilmaan bareentumaa waan ta'aniif jedhee haga isteeppii sadii lafa kaa'anii Oromoo addaan qoodanii lallabaa turan sooshaal miidiyaa gubbaratti jechuudha. San bira sachokotii gaafa gargaarsa namaatis gabbayanii giftara naannoo biraa takka qubatti qabanii muka nuti sinnaqaa maal fiddanii ajaja kiyyaan malee warra olaantummaa barbaadu jechuudha. Nuti olaantummatti namannu walqixxummatti amanna. Tokkummaa wanni jenneef tokkummaan walqixxummatti amana malee olaantummaa tokko irratti hin caalchisu. Saniif tokkummaa jennee nuti gabbaanee dhiibbaa nama tokko irratti hin goonu nama nuti godhummoo hin hayyamnu. Kaayyoon teenya kana ammallee itti jabaanna gajjabeessine gaccabsine ammallee wanni himnu olaantummaan garee takkaa yoomiyyuu galman geessu. Kana dura dhaabbanna akka hawaasatti nuti hawaasa qaama waan kana hunda keessa jiru ni garra waan deemu jiru warreen amma gabbayanii gaarii fakkeessanii bulguu nama fakkeessuuf yaalan kun hawaasni Oromoo arga beekaa harka jalaa guurtaa jira. Kanaafuu ufin jajjabeessina aduu dhiitiin fiiginaa jechuun barbaada. Ati jaalattis jibbites nuti tokkummaa Oromooti akka jennetti hawaasa amma hojii jirru keessatti namni Oromoo irraa takkaa
sharfee takka irraa fudhatan jiru. Oromoof kiisha keenyaa baafnee Oromoo bira dhaabbachaa jirra malee. Oromoo irraa bu'aa barbaannu Oromoo irraa bu'aa dabalataa deebistanu gareedhaa isiniin tokkummaan Oromoo gareedhaa jedhan garee moo garee miti? Tokkummaa sana dura siibseen ture waa'ee kanarraa nuti abbaan akka fedhetti nu haa gaafatee ture uummata akka ta'uufanii. Nuti dhagaye maqaa akka simpoolitti bakka buufanne kaa'anne malee jinni jaamee bulguu jaamee nuti hojiitti amannaa hojiitti turree hojjetaa turree ammas ni hojjenna hojjetuttis jirra kanarraa dhimma hin qabnu abbaan akka fedhetti nu haa yaamu maaliif hojii keenyattu booda'uu ibsaaf hamman galiifillee booda galtiif rakkoo irraa hin qabnu. Warreen ammaan tanaa asirratti ilaalcha adda addummaa qaban kuni warruma akka ammas hin jee kana warra amantiidhaan Oromoo lagaan kutaan adda qoodanii bu'aa mataa ofiitiif waliin aayaa turani malee nuti amma dura Oromoo irraa bu'aa takka hin barbaanne Oromoo irraa bu'aa takkas hin fudhanne warri bu'aa irraa buufataa irraa kiisha Oromoo gossaa ture warra kana. Kana biraati warra tiima Kaayirootii fi kanaa wajji wal qabataa jiran nuti tiima Kaayiroo wanni balaaleffannee dura dhaabbannuufu ummata maafiyaa guruppii jechuudha. Warra kadhattu jechuudha. Wanni itti naaf nuuf hin jirtu nama siiga jiru. Arraba dhiisaa. Arraba itti naaftanii hojjetan maadhaa dhiisaan jiru hinaaf baachuu maal jechuudha. Nama waa kadhatu maal irraa itti naaf. Jechi kadhattuu jedhu arraba waan ta'eef. Dhuga arrabaa miti. Hinaaffanis arrabaa. Maal ta'a jechuudha yoo afaan hin beeku. Shortii godhe Shortiin godhu. Antaa'ii miti eeggadhee man dhaggeeffadhee na gaafate. Fite anuu fite hin jarjarin. Nuti hinaaffaa namni nama ofii olitti hinaafa malee nama ofii gaditti hinaafu. Kadhattuu teessee karaa gubbaa teessee yaa karaa biyya deemu jettu kanarraa maal Oromoon maal irraa itti hinaafti. Ani amma nama isaanuu sappoortii godhaa turerraayi. Sadaqaa itti buufachuu turerraayi. Namni kamitti xurii uffata irraa miica akkamitti deebi'ee itti hinaafa namni. Kanumaan galatoomii tokkummaa. Arraba turumbaddu arraba dhiisi maaliishi arrabni gaarii miti. No. Okay, hoggaa. Arraba dhiisi hin arrabsin kaa akkuma jaraatti dubbadhuuti miira keessaa ba'i. Obsi. Tokkummaa yeroo namni biraa dubbatus dhoowwi. Yeroo namni biraa dubbatus dhoowwi. Nan dhoowwa. Akka shuriinuu isin hin tunne arrabsaa ture. Shuriinuu akka hin tunne baay'ee dhoowwaa ture shuriinuu. Maqaa dha'uu miti qoy dirree. Dirree qoy kiin gaafa dubbanne nama tasan dubbanneef kennina waan ta'eef obsaa. Obsaan hin dubbanne bara baheen deebi'e. Qoy hin dubbanne si beeka hin dubbanne. Si beeka akkatti hin dubbanne. Nama shuriinuu isin turumbadhu dhaabaan ture. Amma bilaatti taayigariin kuni ashurii waa dubbachuu ennaan nan qabe karaatti. Osoo deebi'uutu godhe kiin gaafa itti fufi. Taayimii qabe daqiiqaa. Abbootu raabaan dubbanne taayimii keenya. No, daqiiqaa keenya eeganneeti dabare keenya eegannee dubbanne waan ta'eef assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ahlan wasahlan marhaban bikum مشاهدينا الكرام تحياكم على التحية جميعا والبنات والشباب والمتابعات وكما of جنرا كان في عكس نجرا جرتو بقى جراتني سنين جدا ميدياني تركي شريسا مكا تبوا تكما ميدياني ترك سوري komiin garaagaraa yeroo ka'us ni argaa ani immoo badaan beektan gaa deebii nama laachuu kana xiqqoo ishee duubattiin jedha. Tokkummaan ijaarame sun garee nama dhahuu garee nama rukutuu garee nama tokkoof mormuu akkasuma immoo nama tokko bilisa baasuu isa tokko aangoo irraa buusu kan jedhamu ture. Obboleessi kiyya dhiifama naa godhiitiif dubbiin akkas hin turre. Tokkummaa Oromoo obbo King Ahmad waa tokkonis yaadachiisa. Turumbadduun achi keessatti maqaa kaafamuun garee tokkummaa keessatti ibsa kennanii turan. Kun tarii yaadota garaagaraatti waan nu deemsisuuf kallattumaan gara waa'ee maallaqa uummataaf wal dhabdee ka'e irratti maallaqni uummataa bahuu qabaa jedhan. Kanneen deebifneerra jedhan gareelee maallaqa sassaaban yoo ta'u uummatarraa deebiin hin deebinee jedhan. Kannan gara kanasitti isin fideef turumbadduun waa'ee garee tokkummaa jedhame sana irratti ibsa bal'aa kennan. Kanarra deebinee kennuurraa waa'ee amma uummanni irratti jirutti deebina. Amma fakkeenyaaf gareen kun qeeqamaa jira qeeqamuu isaa hin jibbinu nuti jechuun akka nama tokkotti akka waan turumbadduun garee tokko oomishatee nama ittiin cabsuuf deemamaa jiru tokko gochuun sirrii ta'a jedhee yaadu. Waan kana fakkeenyaaf harka tokkorra harka lamarra harka sadi kuma jedhamu san jechuudha. Tokko waa'een garee keenyaadha Oromummaa osoo amantaan adda naman qoonne Oromummaan kee qofaaf dhugumatti tokkummaa Oromoo amantaa yoo ta'e gareen kun simata eenyuma haa ta'u nama kaleessa baalageellee turaate nama kaleessa harkisaallee harka nagaan turre yoo toobatee yoo akkasuma immoo qulqullaa'ee waan sanirraa
gara oromummaa yoo dhufe welcome jennaan manni keenya mana banaadha. Asumatti bira darbuu barbaada. Waa'ee gara gargaarsa maallaqaa irratti maallaqa kana qeeqaa turre. Qeeqa hawaasa bal'aati malee nama lama nama sadii miti. Waan si ajaa'ibu garuu waan garana nyaata keessa garee keenya kanaa fi maallaqa sanillee wal qabsiisan jechuudha. Akka waan nuti garee nama eenyu tokkummaa nama ijaarame kun akka waan aslii irratti ijaarame tokko fakkeessanii deemaa turan. Ganama kanaan namoota gurguddaa hedduutu irraa haasaa ture. Maqaan maallee si rakkaasuu baadhu. Garuu dubbiin akkasii miti. Maallaqni hawaasaa akkuma gaafa san Mubaarak Musammaa irratti Mubaarakiin hiriyaa jennee si dhiifne malee wajjin nyaanne jennee si dhiifne malee maallaqa uummataa kiriir godhi maallaqa uummata walloo gabbaasii akkuma jedhametti dhaadhatame san akkuma mucayyoo sun gaafa san jawwaala lamaan isa tokkoon dhufee waan hunda aktiif nu godhe san isa inni kunillee maa nuun gooneedha. Maaltu duubatti isaan deebisa? Maaliif gaafii hawaasaan deebifne? Isaan eenyu olii baqataa dhiisiiti mootummaan uummataa gadi mootummaan biyya bulchuu jechuudha. Kanaaf eenyu olii jiranii jechuu barbaadeeti. Kan kana fakkaata nuti yoo isaan gadi baanee asirratti Kinga Ahmadi dirreen ibsa baaseen deebiin uummataa deebi'eeraa jedhan karaa feesbuukaa maxxansaa turre. Wantoota uummanni barbaachisu deebifneerra gareeleen yaada kana kaasaa jiran gareedha malee uummata mitii jedhan kanarratti yaada qabdu. Kanarratti kabajamoo maamila keenya rakkoo teknikaa namni biraa dubbateef dhiifama godhaa fi nama bira waan jiranuuf sagaleen isaanii yeroo haasaa isaanii waan adda cite nama biraa miti akkam jettee irra deebi si deebisa. Kanneen yaada kaasaa jiran dirree dabalatee namoota maallaqni deebiin deebi'eera jedhanii ibsa baasaa jiran keessa gareeleen deebiin nuun deebine jedhe gareedha malee uummata mitii jedhan uummataaf deebiin deebi'eera uummanni nu deeggaraa jedhan kanneen aangoorraa fonqolchaaf fedhii aangoo qaban nutti duulaa jiruu jedhan ka gaaffii nu gaafataa jiru uummata osoo hin taane garee qindaa'ee socho'aa jiruudha jedhan. Isin uummata moo gareedha kan jedhu gaaffii keenya ka gaaffii kana gaafataa jiru hoo gareedha moo uummata? Asirratti obboleessi kiyya galatoome gaaffii na gaafattee fi nuti hawaasa kan gaaffii gaafachaa jiru uummata hunda amma yoo mana banattee maallaqa uummataa jedhama. Dhiifama naa godhiiti. Anaafati maallaqa wajjin sassaabnee wajjin guurreetu akkamitti fakkeenyaaf osoo uummata ifan goone wal biruma teenya jawwaali kun kana fakkaata akkamitti waliin jenna fakkeenyaaf maayikii fi aslii wajjin maallaqa guurani yoo waan sallaalaa jiraate ta'uu ta'e akka mootummaa abbaa irreetitti nama isaan gaafate afaan keessa gadhaa gadi rukutaa muutii irra qabaa gadi buusaa wanta sana silaa argitanii jirtani gaafa san mana muniiraa keessatti Mubaarak Musammaa sa'aatii 4 nutu hojii keenya dhiifne jechuu maqaan hattuutti moggeen illee wajjuman hanna fudhanna jennee wajjin laalaa turre dhugaa dubbachuudhaaf garuu gabbaasanii uummata irratti nu agarsiisanii tiktookiin beektaa wanni maallaqa asirratti daawloot ta'e amma fakkeenyaaf wanni 13 narra jira miti yoo nama asirraa gadi bu'e yoo giiftii taate hanganas si gahee naan jira jechuu baduu hin danda'u massaamuu hin danda'amu waan sana barbaanna nuti waan san maal ifa nuun goone eenyu nu gaafatu hin danda'u. Amma yaada keenya keessatti Kinga Ahmad kanneen kana gaafataa jiran uummata mitii jedhan gareelee faallaa keenya ta'an kan gareen deeffate. Sorry uummata gaafataa jira. Uummata dhibbatu uummata gaafataa jira. Namni tokko nama lama. Gaafii qabaa fi. Koi Black Tiger carraa eeggadha isin marti keessa. Amma Kinga Ahmad xumuratu Kinga Ahmad yeroo xumurate dirree sitti darbinaa Kinga Ahmad xumuramu. Dirree obsi dabaree namarratti naasinaati. Uummata gaafii gaafataa jira dhageeffadhu. Uummata yoo siin amma keenya uummata banadhee waa'ee maallaqa kana irra taasise nama kumaatamaan dhufa jechuudha fakkeenyaaf kan wal qumaan qabne kan bilbila waliin qabne kan eenyummaa isaatu hin beekamne yookaan walloo yookaan inni sun Harargee yookaan inni sun Jimmaa yookaan inni sun Wallaggaa jechuudha kan nama wal hin beekne uummata maallaqni eessa gahee nu gaafii birootidha. Isa asirratti walitti qabame gargaarsa marsaa 6ffaa barbaanna. Kan Harargee marraa 3 kan uummata sirkaa marraa 3 jechuudha yaani yeroo 3 wani jechuudha guyyaa 3 jechuudha. Kana bakka tokko gannu baasanii yoo isaan ifa nu godhan hannarraa bilisa yoo immoo san hin taane shororkeessa jenneetti gaanu uummata timnaa jechuudha. Maal jennaan
yeroo humna qabaannellee baan dhaqnee waan san waan gumaa gochuu baanu uummanni beekuun irra. الله ربي يا جبا خالق ولانا جبا يا جبا جبا سداني كموت انتسان قدانه